Yaaddoon hin jiru dafi ammaan tana koo osoo inni nutti hin deebine. Yaa nuuf tablaa dhawoo jirti kan inni irraa gabbee kan ammaan tana. Isiin kun akkanuma dhiira keessa olii gad deemti yoo na gurguratte hin beekaare. Yoo si guute agartaami. Cula si guute la. Wanta kanaa kun oola. Tilfoonas kijiba kana fudhate. Shaantaa jabeeffadhu namni siraan fuudhini. Abbaduu dhafa jirti ulaan dhadhayini. Amartii isaa tana hoo. Jaaba ofirraa naa kan. Laa amartii banatti gootaaf maa. Qullaa kana Tanaa jechi barbaada amma booda kai. Yalla. Naa kan. Yaadannoo isaa. Yalla. Kana fuddaa kana. Eewa kaa fannifadhu deem. Karaa si hafanu deem. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya dhiyoo tana isinirraa tureetiin jira badee midhiyyoo nu bira jirtu tamaraatte sanii ni beeytanii. Duraaniitii miti amma fayyitee jirti isiin deemuu feeti yaaddoo waan dhoorkeef hin beeku bahuu dhoorkee hoggaa deemu hunda ulaa qollofee qulfii fudhatee deema. Ani amma manatti quban hin qabu inni akkaan amma hin jirreetti ulaatti qollofee kutee ani qulfii firaa hin qaba banadheetiin seene. Isii waa hedduu natti himu jirti waa hedduu na wajjin haasoyti waan inni dhoorkeef kana hin beeku garuu isii waa hedduu natti himutti jirti sanumaaf warraan tana inni mana hin jiru deemin jaani hulaa irraa baneetiin deem jaani inni amma ala kana jirti isii yaameeti waan inni isii wajji haasa'uu ture hundaa'u ni dhageessanii anumaa wajjinuu walumaanuu barannaa waa hedduu natti himte ammoo osoo inni natti hin dhufne ni kutti irraan tana jira yaaddoo jira asu Kottu mee. Seena kottu. Maaliif na yaamte? Wanni si yaameef maal naan jette saree fuuldura nyaattuun? Duuba akkamitti sitti himaa hunda qaanyiidhaas. Maaltu qaanyiidhaan dhalaa akka keetiiti? Ati duuba isaan hin laltu? Maaliif hin lolaan isaan maal hin jaaniin lolaman? Baran qaanfadheetiin akka rakkatu jira. Silaa huluma narraa banti yeroo yaada akkam. Eessa dheeyta siraa hin bana hulaadha? Mee waan inni siin jenaa himaa. Laal inni akkanaan jee laal. Amartii tana isaan naa bite. Amma silaati fayyaa qabdaami? Aha. Dhukkubuu dhiiseemi? Maal na dhukkube duraan? Amma nan beekta? Na narrabsiin gaa amma duraa yoom na dhukkubeen? Haa kalaas hayyee sun dhukkuba fayyaa Laal qabda. amartii tana naa bitee laal. Naa kaayee firraa baasee darbee naa kaayee firraa baasee darbee naa kaayee firraa baasee darbee. Boodarra naan jee mana siifin bita. Siifiin godha. Si fuudheetiin haadha manaa si godhadhee ilmoo naa dhaltaa naan jee. Hayyee. Duubaati an akkatti mana isaa kana keessa taa'ee isallee heerumuun fadhu miree. Fulaan ani hin fadhu. Fulaan irraa bantee yoon deeme sin galatoonfadha. Amartii isaa sanallee siifin kan nagdeessan. Amma isa heerumuun feetus? Hin fadhu lakkeen. Si fuudha siin jee garuu tunni. Siin mana hunda sii biteetiin naan jee laal. Siin fuudha siifin jaara naan jee. Mana si ijaara. Ee. Asi si ijaara moo biyya si ijaara? Addu addu sababa addu. Sababa jechuu keeti? Eehaa. Hayyee Finfinnee jechuun maa Finfinneedhaati? Achitti mana sii bitan naan jee. Yaaddootu tufe Addis Ababatti mana Addis Ababatti mana si bitan jaa. Maal gootaa biyya namaa tana keessa deddeemtaa maallaqa ibsaatis dhiisii dhaabas Eeyyee. dhiisii fi iccittiin si galchaa waa hunda siif hin godhan naan jee. Kanaaf amaan siin himaati zaahirumatti dhageesse. Har'a guyyaa guutuu mana kana keessatti mashaqqaa na dhaabeeti waa hunda natti haasa'aa. Kalaas firraan sii kanna kanallee akkamiin godharee. Amartii mee taakan si. Amartii tan hunda darbitee fi maan arrabsirree yaaduma sanuu. Qaanyi akkam dhiiraa arrabsan. Akkam qaanyii? Qaanyi dhagaa dhiiraa minnu kun. Maal waan akkanaa naan jettaan jaarsaan qabaa akkanaaf na fiddee jettee tumuun qabdu sila. Tumuu akkamittiin tuma harka ammoo dhiiramoo? Haga. Harka kiyyaan dhiira tuma? Dhiidha Maal jettee irratti gisee san taphaan Waan takka hin siin heerumaa hayyee jetteen. Laa asin heerumuun jeenan borlaa waa hundan sii bitan aan jeen biraa kutee mire ammaan osoo inni natti hin deebine durattiin ba'uu fedha asirraa. Yoo ammoo akka inni na fuudhu feete anasuman taatamaam. Laal ammallee akka amma gisee kaan fi guyyoo lafeen san qabdanii na tuttumtan sanii miti. Fenni waa hundan sii fide naan jee firraan si dhorka gisee inni naa fide booda. Akkam akka gisee na fuudhe sanitti jaartii isaa ta'e illee Yaani waan hoggaan ta'eef. si fuudhe booda ati na tumte jechuudha. Yooti na tuyte efes hin dhiisu firraan si dhorka. Ammoo yaa situ kan tumta. Amma jaartii isaatiin miti mireen akka feete na godhuu dandeessa mana keetiin jira laakiin gaafa inni na fuudhe Manni keessa. sis hin dhiisu. Manni is keessa. Kanan fedhu Yaaddoon is keessa. Kanan fedhu Gisee mana- tana yoo na fuudhe jaarsa kiyya naaf illee ol qixa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya xiqqoo dura hiriyaan asuu takka dhuftee niin fuudhaa jettee yaaddoon hin jiru hin fuudhinii jeeni kaatee kuttee amma waa hundaa eegee isin keessa naa ibsite amma si gaggeessa. Hiriyaa Amma kiyya. maqaan kee eenyu? Ani hiriyaan qabu maqaan kiyya. Eh. Asuudha kan maqaa kiyya hin beektu mana gaafatu. Oromiyaa eenyutu bulche Itoophiyaa? Itoophiyaa. Abiyyi Ahmad gaa. Oromiyaa hoo? Shimallis ree kun gaafii qabaa mana gaafatu. Kalas. Ammoo hundaa fayyitee jirti. Namni as dhiisi waan Itoophiyaa keessa jiru beeku. Ammoo fayyitee jirti. Saniifoo amma Hiriyaan hiriyaa keessa si sanitti himee si haa hiriyu. Hiriyaan qabaa himee. ni qabdaati. Hiriyaan ammaa nama Amma itti bilbileetiin kootuu narraa fuudhii narraa baafadhu. Haa fuutee mana isitti narraa galchitu feetullee bikka feete haa geessitu. Ammoo yaaddoon hoggaa naa dhufe naaf isaatu wal faama waan. Yaa ta'e Boorsaa jechuudha. keetiin fudhadhuuti ka'iiti ka'i deemnarraa. Ati yaaddoo kam godhu deemtaa yaaddoo. Amartii narraa guddoo amartii feetis kaayyadhu. Ani hin deemu akkuma sitti himan hanga yaaddoon dhufu garaan nan danda'an. Hanga yaaddoon narraa banii jechuutu hin jirtu yaaddoo maarroo biteetiin dhufaa sittiin dhufa naan jee narraa banii naan jechuutu hin Kalas jirtu. garaan nan danda'u. Ati Garaa yaaddoo kee inni seettee mire. Waan takkaan godha yaaddoo fi anaaf yaaddootu maaltu na gadi maanta. Laa garaan nan danda'u isa dhiisee deemuu Garaa hin danda'u. kamaatu hin danda'e. Garaan nan danda'u gaa. Ammaan tanaan gabbeessii dawwala ka'i. Miyyoota hin beeku ani. Inni beektaa ka'i. Laan deemu ani. Hin deemu. Maal deemu? Hanga yaaddoon dhufee waan inni jiru arkutti hin deemu. Siin fuudha naan jee heerumuun kan hin jenne maanta taate. Amma ree hogguu duraatiitu barakkeette hin tuyxuu hin tuquu naan jetteetiin sitti himee miree waa hunda. Leesni Khalaas ammallee hin tuquuti. Lakki hin lakkaa'u. Hin deemu hangana. Guyyaa Yaaddoo maal biraatiin hin deema. godhuu danda'a yaaddoon dhiiraa narra guddaadha. Khalaas guyyaa biraatiin deema. Ani daawwattootaa fi hordoftoota keenya yaaddoon ammaas balaa biraa natti dhalee jira. Hulaa tana bane ta'a alaa bane hulaan hundi banaadha. Kan inni irraa deebireeti maal tana? Hin deemu. Mana kana waatti godhanii sadalaa hundi mana kana seenaan hin deemu numeette waan kanaa hin Way beekani. nama koo taate. Ammaan mana kanaatu waa qabaan samaatti hin beekan deemu maala mana kana keessaa feetaree? Yaaddoon fadhu jettee? Yaaddoo bare ati tun dhiisu jettee hojjeesse hin Kalaas beeku. waan takka Abbaan waan isaanii faan ni rifatan booda yoo du'e dhiise suma taa'eetiin eega. Abbaa isaanii faanaaf jaatte ni rifatan. Abbaan isaanii faana waan takkaa sin rifatanii anumaatis godhuu hin danda'uti. Kai miciyyoo si yaame osoo inni sitti hin deebine kai deem. Miyyoo tana hin beeku ani maana yaamte. Miciyyoon too moggaa isin dhufte akkasii waliin maramtanii wajji taphattanii wajji kofaltanii asii kaatee nagaa jette si biraa deemu sanii yaaddoon jala deemu si dhorkee. Miyyoon tamisaa. Miciyyoon tamisaa amma filma keessa kai deeman man tara kai jee. Rakkoo Osoo yaaddoon isaatiin tun. Rafeen kaan ani kai amman tana deebireeti. Maaliif hin deemne ati hirriibaa kaatee akkana godhattaan isaa deema rafii yoo quufuu baatte woy. Yaaddoon homaa harka hudduu duubatti akkasii siidee akkasitti akka wanni si tumuu sanii amma haalee jabaa sitti bitachuu kute ammaa si kai deemu. Laalaa yaaddoon miskiina badiitii yaachuu na tume. Hin Kan deemu. badiin ta'e. Naa waa balleessa. Ati waa balleessa badii ibsa tume malee inni miskiina. Naman tokko inni. Duba yaaddoon miskiina nin jaaladha waan ta'eef waan inni jee hundaa'u maaliif nama jee haasoo natti hin tareen. Miskiinaan siin jee malee inni heerumaan siin jee mataan qabdu. Egaa yaaddoon amartiin kaayyatee ani heerumuu hin fadhu Amartii jalaa tana na naa baasi. bitee bara laatana naa bitee. Amartii xiqqoo tana. Amartii siruu guddoo. Amartii siruu xiqqoo sana. Harka isa laalee bitee duuba tana naa bitee mire Amartii tanaa siruu jeetiin isa guddoodha heerumaa. bara. Tanaa jeetiin isa heerumaa ree. Kiyeefanii ajjeesetti kan nuyi deemeetiin gurguru. Maal gurgurta? Biqiltuu gurgurallee beektaa? Bardaa. Fidi haasii deeffatu wayii hoggaa dhufe tabiraa xiqqoo asii bitu fidi. La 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 nin gurguru. Harka kanatti illee seen kun seentee kalas. Harka kanatti akka nama qubee kaasu nagarra. Kan ammaa tana ayyaa kan deemu deemu osoo sitti hin dhufne. Deemuu na dhiisi Ganaa gaasiin hidheetiin maal akkanatti siitumaa jechuun jira. Mee haana tumu maqaa kiyya mee haana kaasu gona. Ganaa siraan dhorku ganis hidhee sitti Ati narraa dhorkaati tanuma gisee taan na tumtu sanii. Tamu kam lawwaa hundaan nama tumtu san sii miti. Yoomiin si tumeen takka. Deemu kalaas. Waay ati isa ajjeestuun beekaan hin deemuun siin jee maaliree. Maaltu takka dhalee naaf ishee iddootti. Maaltu nan dahalin illee anillee Maal si taane? siin fedhan jee mireenni. Kala si jibbee jira si jibbinaan waasi si dhiisee kuteemi. Inni waan babbareedduun si fide jee kuteetiin beeku. Ajaa'iba. Wanta akkasitti himume hadiyyaa inni naa fidu kute san hanga fidutti asii gadi hin boo'an. Hoggaa san booda eenyu si gabbaata ree hanganaa salaamuu siin hin jiru. Ulaan tun guutuun qollofiidha qulfii fudhatee deema. Qulfii fudhatee deemaa malee. Eenyu si gabbaata Gisee sanillee akka nan fuune yoo feete anuma gabbaafta hadiyyaa tiyya hunda fudhadheetiin hin Sin baasan kan takka sin baas fadhu si haa fuudhus fadhu si haa dhiisus si gadi hin baasan amma kan deemu ulaan banaadha si jedhu jira. Deemu. Hajjaa bika tiirtuttiin himaa kan achitti asii fidee dhufu kan. La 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 la. Namni ammaan tanaa nama hataa gisee nuti keessee ono yala hata iyyoo isaa fi hadiyyaa sanuu yoo hatan maalitti hin beekan. Hajjaa maal taataa minta kan irra gabbayi. Hin bahu. Kala. Maraatuun nuti dhiittee jirti ono waan hin fayyeetti malee. Ana taasisu. Laa sin baan ani fiiniin haasoo jira. Kan deemree maal tana. Deemiinis ati nama mana kee jiruun akkamitti deemte jettan gaanfattu? Ka'i mixiyyoo era deemi mana keetti gali feetullee obboleessa kee san biraas geessitu kan deemu. Ati qaanyiin beektu. Taphi qaanyiin kun. Hin deemu. Atuma barruudhaan raabanii ni deema yaaddoon osoo na tumuun ajjeesee na Obbo cinqee duraatii jira. miree sana maree. Seefati isan dhiisuu itti hin deemu nama isa Hin tuqu jee bara amma deemu. Nama nama. Yaa Rabbi. Hin amanu. Kamumaan ta'an. Miyyoo dawwalee duruu miyyoo dawwaleetiin dhufa afaan dhaabiitu mastaa'e. Miyyoof jinniin beekan si fidee. Maraatuun sitti sitti jirti. Maraattuu nuusi. Eessa jirta? Eessa geessire? Naannoo keenya kana jirta? Jalaa dafii as kottu hojii. Asuu fuuta. Nin deema jettee ammaan tana. Yaaddoon hin jiru si dafii ammaan tana koo osoo inni hin deebin. Yalla bay bay. የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ Halaatti si dawwaleetiin jira amma dhufteeyyi. Eenyu amma dhufu? Hogguma dhuftee garte eenyu jechaan waliin. Hogguma isiin dhuftee agarte. Hogguma isheen dhuftee agarta. Maaliif? Akka nagaa. Dantaatee itti boo'atti maal taatee? Daawwattootaaf hordoftoota keenya miiciyyootti dawwaleetiin jira. Naannoo maganda kanaatiin jira. Ammaan tanaas sibiraan bahanaan jettee jirti. Qopheetti silaa baaltoo uffattee taa'u jirti. Shaantaan kee jaayiza qabuma qofatti hidhattee shannaqachuudha. Maallaqa san kaati feeti siif hin kan. Fedhu. Numa galuu. Maallaqa finnaanis anumarratti dawwal. Hin fedhu. As keessa guutuudha yaaddoon kun mana keessaa qaba. Oma yaaddoo irraa hin fuudhee. Yaaddummaan aanaa kan nuureen fedhure. Maallaqa maallaqa abbaan fedha sii kan yaaddoo sii kan nuti saadaa sii kan nuti nafsu. Fedhu deemu. Ammaan tana kan deemu. Ani yaaddoo yaaddoo kan banti mee jiraan deeman. Maa jaada kiyya kamaali sitti hima ammas waa'ee kiyyaati sitti hime. Himi jala waan ammaa jeesi. Naan jee akkanuma hinaaftee waan ati naan jettu hin dhaga'u. Isiin akkanuma yaa'ina godhaa oltii nama hinaafaadha naan jee hin dhaga'u. Hin deemu maallaqa keetillee hin fedhu. Miyyoo san illee hin beeku. Maal si boojisere maallaqa siif hin kana si jee Kalaan fedhu kan deemu dirqii dhaaree kuduraa taa'e naan jettan dirqii nama deemu maaltu fide. Atuma baruudhaan irraa banii deemuun fadhaa yaaddoodhaan arguu waliin danda'uu jechu jira bara. Ati isa jeesu deemtan deemu lakkee. Miyyoon lafeen sanillee gamana jirti. Hin jirtu miyyoon dhufuu dhiistee jirti isheen. Yaan baantaa miti aan hin dhuftu. Deemu kalaas asuma taa'ee asuma eegamulee kalaas hin deemu. Waa fitti nama kayya. Miyyoon dhuftee bulaa dha'uu jirti kan nurraa gabbee ammaan tana. Ani si guyyaa lama qofa mana barumsaa wajji baranne beeku boon. Karaa gara ganda keessan guyyaa lama garte guyyaa takka garte ilmoo ganda keessatti kan deemre jala. Isiin tun akkanuma dhiira keessa olii gad deemtee waan gurgurattee hin beekaaree ani hin deemu jala. Nuti isii guyyaa lama biyya beektaa nuti nu beektaa. Nuti nu beektaa. Yaaddoon miskiina reen hin beeka. Yaaddoon beeka reen. Wani si beeka duraanuu sun beekan si hin beeku. Yaaddoo biyya beektaa. Yaaddoo waa hunda namaa godhan ni miskiina. Inni miskiina yaaddoon ayyama kan irraa gabbee jirti. Deemuun si hin beeku. Aboo dubbii dhiisi kan gaddeemu kan mata nurra kan gaddeemu kan kana deemu. Fakkiin yaaddina irraa gaddaa hin deemu. Nasumtaa bola hin deemu. Hanga yaaddoon dhufu hin deemu. Yaaddoon dhufuusi hidhaa kan deemii. Mana kana alatti deemnaan jettan fiifuu mana hin qabdu. Eenyu mana hin qabu? Ati yoo kanuma fi mana qabuu maa godhatte? Manni keenyuti. Kiyya. Ajaa'iba! Kana keessa akka feete taa'e naan jee barinni. Amana kana keessa akka feete taa'e jee? Ani meeshaa gurgurachuuf hin deema kan irraa gabbee jee. Deemuree gurguree meeshaa ta'e kalaas asuman ta'a mana qullaa. Mana qullaa keessa maal gootaa ta'e jiree? Kalaas ni dhufaa miree inni mana kana. Hedduu kun kutee jira kala biyya kutee jira hin deebi'u inni kan deemnarra. Kai kai lafa. Inni waan babbareedduu naa fidu kute. Ati waan san fudhachuu deemta isaa. Oi mataan gara nagalee suma aji mataan gara kutee jira kan irraa gabbee miyyoo kan irraa gabbee. Kan tana waan ati feete hundi siif hin fide. Huccuu si tanii si bitee ni jirtimi. Seeta duraanitti wajjin waliin qabee huccuu siif hin kanna. Hoggaachi dheeyxees waan barbaadde hundi na gaafatta. Anaa sii kenna ammaan tana ammaan si fidee barbaada. Maachan deemaa duuba. Huccuu achaa miti waan inni fidee siif hin erga. Bikkati jirtu taaskii irra kaa'ee waan bareedu inni siif fidee sirrii waliin ilaalla. Inni kijibduu dhuga baan. Waan hunda siif hin fidaraan jettu. Naaf fiddi dhiiroo hadiyyaa inni naaf fide sana deemeetiin takkiinuu nin deema kalaas hadiyyaa sana fudhadhee. Kun olaal huccuu si guute agartaami. Warsaallee walumaa fudhadhuuti. Huccuu laa si guute laa. Wanta kanaatiin fudhadhuuti. Waan inni fidees taaskii irra kaasee erga miyyoon ala seefu jirti kan irraa deemu mataa gara hin galchinanii. Hedduu takkaas jaaladhaani beeytaami. Ammaa booda ati baleessiti. Kai. Waan feete na gaafadhu. Hadiyyaan kan naaf dhufte. Siif dhuftee. Duuban telefoona hin qabu maal inni si dawwalee si gaafata. Tilifaana kamiyyooti saayitii irratti si dawwale laa. Tilifaanaas of fudhadhu. Ah. Kunoo laa. Tilifoonaas kiyyuma kana fudhadhuuti. Maallaqa dilees keessa jirtu keessa kaa'ee. Fudhadhu eewa. Takka sirraa na fina Kootiin qabu isaa. Hin qabu koodii. Anaa ijoolleetiin koodiitti hin goone. Shaanxaa jabeeffadhu namni siraan fuudhini. Tama. Dhaabbadhu dhufu jirti ulaan dhadhayini. Ati bilbila hoggaa yoo feetan naa dawwa lakkoofsa kee isiitti godhan jira. Bikka jirtutti waan feete narraa xalabadhu. Mataa kiyya gubbaadha. Ati ayyee. Addiyuma qofa naa erga. Haadiyyaa hoggaa ni waan babbareedduu fide guutuu. Kaaskii irraan sii kaa. Marti isaa tana fa'a. Fiti. Galatoo. Marti itti. Jaaba ofirraa naa kan. Laa marti baanti gootaa maallaqa sii kanne huccuu sii kanne laa dhiisi asumaa ta'e dursini. Harka qullaa kana. Tanaa jechi barbaada amma booda kai yalla kai. Hin gurguraa fi. Tanaa jechi barbaada booda kai. Yaadannoo isaatii naa kan. Yaadannoo isaa yalla atummaan deemna kai. Fuddaa kana. Eewa kaa fannifadhu deem. Feetuu taariba jechumaan kuti. Hayya. Yaadannoo hadiyyaan biyya sanaan dhufeen taa'ee. Siifii jedhee haa siif siif deem. Kalaas tamaama. Fiigi fiigi. Fiigi karaa siyaa fanuu deem. Yoo nama taariba nama of galtu jechumaan jala kuti. Deem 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 ulaa siraa banaa deem. Nama taariba nama of galtu jechumaan jala si kaa. Nagayatti. Fooni deemii eegaa bakka feete geessi. Deem deem. Alhamdulillahi rabbil alamin firaa baaseetiin jira. Firaa baaseetiin jira kunoo baasee ala baasee ulaatti cufe hoggaa yaaddoon dhufe gaa waan jiru isaatu beeka. Isii firaa gaggeesseetiin jira. Rabbiif galanni haa gahu. Mijiyyaan fayyaan qabdu jee fidee miyyoon xiqqoo akkuma dhukkubutti waa hunda waan inni jeen hunda dhooysuun beektu himtee jirti jalaahi akkuma aadaa isaatti booda kaaduu ta'a. Walumaan agarra baay'ee baay'ee godhi jechaanu.